Yooyyaa harka fuunee jaallatamtootaaf kabajamtoota maamiloota abeeloof nagaan araarri jaalalli waaqayyoo isiniif haa baay'atu obboleewwan kiyya amantaa biraa taatanillee lafa jirtanitti nagaan isiniif haa ta'u isiniin jechuun jaaladha. Baga dhalachuu gooftaa keenya Iyyasuus Kiristoosiin isin ga'ee hunduma keessanillee alas keessas kan jirtan obboleewwan kiyya. Waaqayyoo inni baranaan isin ga'ee bere gereen isiniin haa ga'u jecha egaa guyyaa ayyaanaa sababifachuun rifeensa koo haala kanaan akkanii bareecha'ee ooluu na taasiseetiin jira jechuudha. Innis maal yoo jettan eengaddaa meeshaa kanaa kan ittiin firiizii yookiin immoo rifeensa keessan roolii godhattan fidadhaa koottaa isiniin jedhee isinitti meen ture. Egaa walakkaan sana harka ga'ee walakkaan saammoo achitti na jalaa hafe isiniin jedheen ture isinitti argisiiseera. Garuu immoo akkaataa itti hojjetatan immoo kunoo amma isinitti argisiisaan jira jechuudha. Rifeensa keessan kiremii waa tokko kan isin hin barbaachisne istishaaworiidhaan rifeensa keessan filtanii kaatanii akka kanatiin yoo infiliinis akkasumas bushaanii fi vaaziliiniidhaan yookiin immoo kiremii rifeensa ikkoo kan jedhamu kanaanillee rifeensa keessan luuccessatanii gochuu dandeessu. Garuu ikkoon sun immoo wantoonni kiremii rifeensa luuccessan baay'eensaa rifeensa miidha waan ta'eefi ani yeroo baay'ee vaaziliiniitti fayyadama. Vaaziliinii rifeensa kootti xiqqoo goggodheeni isan booda istishaaworiidhaan fila jechuudha. Yoo gugubdanii gogaasaa ta'e rifeensi keessan caccabuuf sadarkaa guddaa inni irra ga'a jechuudha. Carraa caccabuun isaa persentii 100 keessaa 100 ni ta'a jechuudha yoo rifeensi goggogee. Kanaafuu vaaziliinii yoo itti dibdan gosa vaaziliinii kan alooveraa qabus haa ta'u kan immoo vaaziliinii noormaalii yoo ta'es ittiin xiqqoo xiqqoo lasallassiisuu barbaachisaadha jechuudha rifeensa keessanii. Egaa ani sababa ayyaaneffachuun egaa guyyaa har'aa jechuudha rifeensa koo akka kana godheetiin gara galgalaa keessa immoo mana namaan deema jechuudha. Waamicha yookiin immoo maal jedhama waamichuma natti fakkaata waamicha deemuun koo waan hin nafnedha jechuudha. Har'aaf mana namaa deemuu dhaqaa ofii koo ayyaana mana keessatti waan tokko akkasii waan hin godhe miti qophaa koo waan hin ta'eef jechuudha. Haala kanaan rifeensa koo shirshir godheen immoo xiqqoo tureen immoo shirbittin jedheen immoo mana namaan dhaqa jechuudha. Egaa iddoon dhaqu sun immoo viidiyoolee hin fedhanii viidiyoo isinii waraabullee hin danda'u jechuudha. Namoonni ani bira dhaqu namoota viidiyoo hin barbaannedha. Yeroo rifeensa keessan martan haala kanaan akka ani amma itti maraa jirutti jechuudha. Qaqal'istaniis haa ta'u akka saayizii yookiin immoo akka rifeensa keessanii jechuudha. Rifeensa haphiin jira, rifeensa yabbuun giddu galeessi jira waan ta'eefi hankoo amma haphiis miti yabbuu garmalees miti giddu galeessadha waan ta'eefi anis baay'isee qaqallisee hojjechuu hin feene haaluma ammani isin argaa jirtan kanaatiin maruutti jira jechuudha. Akka kanaan akka isinitti toletti martanii yoo halkan yoo ganama deemtu ta'e halkan martanii buluu dandeessu ittiin. Garuu yeroo ciisan baay'ee yeroo ciistu baay'ee sittiin tolu nama quqquuqa waan ta'eefi irra caalaa otoo namoonni mana keessan keessa ta'e guyyaa otoo farrazattanii namatti tola. Maaliifi anillee guyyaan godhe ammaa fi garuu yeroo biyya Arabaa jiru ture viidiyoo hojjechuudhaaf jecha halkan godhee rafaa. Ganama ka'een immoo otoo isaaniin argi maaliif jennaan akkaataa ammaa kanatti ijaamni itti ta'uu hin danda'u. Darbee immoo maal barbaaddeetudha kanatti rifeensa kee akkas gootuu jechuun ni danda'ama waan ta'eefi halkan saayitii irriba koorraa kutee akkasitti farrazeen bulaa. Ganama immoo akkasuma saayitii irriba koorraa ka'ee ofirraa hiikee viidiyoo koo hojjetadhee. Isan booda shaaworii koo galee gara hojii kootti ijaaba koo xaxadheen gala ture. Har'a garuu kunoo haala kanaan mana kiyya keessatti guyyaadha waan ta'eef namni maakkana goote naan jedhu waan hin jirreefi guyyaa ganama ka'ee rifeensa koo akka kanaan maree ka'een saayitii na barbaachise hanga saayitii 4 saayitii 5 ofirra turse yookiin immoo ganamaa hanga galgalaa ofirra turse hiikuu nan danda'a jechuudha. Ani har'uma qofa saayitii muraasa qofaaf waan ta'eefi
amma rifeensa kiyyaa ganama ka'een akkasittiin ofitti xaxee jechuudha. Irraa immoo ammas saayitii muraasa booda immoo jechuudha. Ofirraa hiika saayitii baay'isee saayitii ofirra hin tursu jechuudha. Maaliif har'uma qofaaf kan hin fayyadamu bor deebisee nan fila jechuudha. Har'umatti ooleen bor immoo deebisee nan fila. Har'aa boru rifeensa istireet godhanii filachuuni. Rifeensa keenya mi'uu danda'a waan ta'eef istishaawar qofaa isin barbaachisa kuni tokkosuu isin hin barbaachisu. Egaa ani kunoo haala kanaan indoom naga'eeyyuu jechuudha. Yeroon rifeensa kiyya maruu nan ga'u je'ee baay'ee yaadda'aa tureeyyuu. Asitti immoo onlaayiniin hin argamu badaa irra caalaatti eessaa fidee itti dabaladha ka jedhu yaada'aa ture. Garuu giddu galeessuma rifeensa koo godheetu habbaa lama yookiin immoo fireen lamayyuu irraa naa hafee ture. Dura garuu yeroo biyya Arabaa jiru otoo ishiin irraa na jaraa hin fudhatiin madaamin kiyya otoo irraa hin fudhatiin walakkaansaa irraa hafaa ture. Qaqalloo isaatti go'een inni fufurdaasaa immoo baay'ee waan rifeensa fufurdisuuf jecha isaa fufurdaasaa immoo nan dhiisan ture jechuudha. Amma isa kana fufurdaa qaqallaa wal keessadha. Qaqallaan irra caalaatti illee achina jalaa hafee jechuudha. Uumaa miti inni kuni kanaaf furdaaf qaqallaa wal keessadha jechuudha. Kan na harka jiru ammaa fi bareedaatti naga'eetiin jira jechuudha. Haaluma bareedaa ta'eetiin isheen kun sirrii taatee hin jirtu irra deebi'een ishii dachaasa. Yoo inni sirriitti isinii qabachuu dide irra deebitanii xiqitti gootanii gaxam gootanii dachaasuu dandeessu jechuudha. Gara isin gaggaragashatanitti gaggalagala hin cabu waan kun keessisaa jechuudha. Akka pilaastikiiti akka ispoonjii wayii ta'a garuma ati nanaannessitetti naanna'a jechuudha. Amma haala kanaan rifeensa koo maree fixeetiin jira jechuudha. Waaw baay'ee bareeda. Amma immoo kunoo hiikeen ilaaltu amma gaa hiikuu jalqabeetiin jira jechuudha. In bareedaalee dhugaa dubbachuuf baay'ee bareedaa ta'eetiin jira jechuudha. Otoo ittiin bulee immoo kanaa olitti bareedaa ta'ee argama jechuudha. Garuu ittiin ciisuun isaa nama dabbara baay'ee hirriba siin laatu. Haala kanaan irraa hiikaan jira jechuudha. Takka itti xaxuudha takka irraa hiikuudha. Kun hundumtuu bareeduuf jenneeti akka yaa rabbii ko maammadoo tokko nu argi gaarra lafa duwwaa nuun oolchiin jennaa. Akkasittiin shaashambaa jenneetiin jechuudha. Xiqqooshee turree egaa maaskaraa maaloo jettan mitiiree kunoo amma isa diddibadheen egaa amma rifeensa kiyya fufurdaadha kuni. Lama lamatti ka'een nan babbaasa jechuudha. Lama lamatti babbaasuu dandeessu, sadiitti baasuu dandeessu, akka qaqal'isuu dandeessu, harka keessanii teessanii kireemii ammaruu dandeessu jechuudha. Ani garuu baay'isee simmaruu bakka xiqqoo kireemii waa takkayyuu itti hin godhu. Akkasumattiin lama lamatti hihira jechuudha. Akka hin diigamnetti suuta jettanii lama lamatti hirtanii rifeensi keessan fayyaa qabeessa yookiin immoo bareedaa isinii ta'uu danda'a jechuudha. Hin miidhamu miidhaan tokko isarraan ga'u. Bakka ani baay'ee hin qaqal'isu. Namoonni firii taatan garuu teessanii qaqallistanii farrasuu dandeessu ishii kana jechuudha. Harkuma keessaniin isuma amma marmarame kana harka keessanitti martanii baay'ee qaqalloo yeroo gootan shinkir je'eetiin jechuudha. Mataa dur zuuraa jedhanii dhaatan san fakkaatee baay'ee bareedaa ta'a jechuudha. Namma haala kanaan hunduma isaatu boggiidha waan ta'eef baay'ee qaqallaan natti hin tolu. Haala kanaan adda babbaasuutiin jira jechuudha. Yoo kireemiitti goggootes kireemii inni tokko namarraa daalachaa akka tureetu vaaziliinii immoo itti godhee fileera waan ta'eef yoo baay'isanii itti godhan immoo yeroo aduutti ba'anii calaqqisa jechuudha. Yoo diingata waa argame karaarra yeroo deemanii namni harkasaa mataa rifeensa dubartii akkas harkaan qaqqabu jajjaallatu fa'aa jira jechuudha. Namoonni tokko rifeensa dubartii harkaan qaqqabu jajjaallatu. Yeroo kana qibaatiin yookiin vaaziliiniin itti ta'uu dandeessi. Egaa guyyaan har'aa immoo ayyaana waan ta'eef namoonni baay'een shamizii adii uffatanii adeemuu danda'u waan ta'eef uffata namaa xureessu hin barbaadu sidii jedha. Manarraa bareedee moo narraa hin bareedne ajaa'iba narraa bareeda dhugaa jaarsa bareedaa naa barbaada malee ajaa'iba maashaallah narraa jedha. Narraa bareedee jira dhugaan siniin jedha.
Of jajuu wayya kan abbaan gaafa cabse ollaan gatii cabsa jedhani kaa maalumaa fi of yoo of janye maal ta'a? Mee yoo isinitti tolee jiraate viidiyoon koo yoo isin dassatee jiraate immoo laayikii godhaa, sheer godhaa. Warri haaraan immoo sabiskiraayib godhaa sumaanis fataa zanaa jechuutti jira jechuudha of ilaala. Totochodha moo totocho'aan jiru wash jedhamoo hin jedhu jechaan jira yaa. Badaa wash jechaan jiru qilleensi biyyaa rifeensa koof badaan tamachaane maal akka ta'e hin beeku rifeensi koo qardad jechaa jira. Hin bareedda jedha lemaan yaa'u nagaannaa oolaa ayyaana.